sagaleen kee hin dhagaamne isinii jiru bultiin jara kanaa silumaa hin diigamu ture isinii jiru rakkoon hin uumamu ture baabaan faa bakka sanatti argamtanii waan kana qabbaneessuu keessaniif ulfaadhaa kabajaaf jaala guddaan isinii qabaa sooyyee moo yoo fidde asirratti sirriitti galateeffachuu Amin abdi ko galatoom ulfaadhaat illee maammee kootis jedhi waan jettu maammee dhaaf carraa kennaa. Baay'ee akkuma ergasii jedhaa turre akkuma duraan jedhaa turre dubartiin waan barbaadde gochuu akka dandeessu duruma beekna fattu. Dubartiin waan barbaadde humnatti qabdi. Dubartiin waa sirreessuu akkasii dandeessu duruma dubbataa turre uummanni taajjaba. Dubartiin biyya bulchuu dandeessi jedhee nama naana karaa tokkotti sooyyeen kanuma nu agarsiifte. Silas dubbataa turre bakka siin jiratti sooyyeen kunooti naa guddisaaniiti. My God, yeni konjoot. Olbaas sooyyee guddisi. Barak ati deebii mubee asitti deebii as iddoo. Ish. Maa inni gudini? Gudini sooyyee koo siin jaalladha malee naan jette. Galata kee galchuu Rabbii gadi. Bakka kana barbaanna showaa qayyoo fagalatu dhuga. Galatoon. Sooyyee koo galatoomi fardoo Bareechu koo. jennuu qabnu. Yaa galatoomi. Mubee. Sooyyeen halkan yeroo meeqanatti bilbilte mubee na caqacaqxe yehoone na kar adirgee naan jette sooyyeen tizaaziin atti kennite wallahi dawwalte sa'aatii sana. Samo sarkin keessa yoomi. Bor. Sooyyeen bakka jabduu akka sabaattis akka Itoophiyaattis qabnu yoo jedhee nan sobsiisu. Dhugaa wallaahi namni sooyyee wajjin taa'ee jira miti bakka haasaan nama tokko beektaa siin fudhatamu. Tumanni dhugaa dubbatu iyyuu siin fudhatamu. Sooyyee gorsituudha. Sooyyeen obboleettii jabduu kan namni keenya hin beekne kan fayyaddu. Wallahi jechisii tokko jechi sooyyee keessaa bahu tokko wallahi akka inni nama fayyadu ana fi ofirratti argee sooyyee hedduu naa galateeffadha. Hedduu hundi keessaniyyuu እህታችን ሶዬ ትባላለች ባለ ኪሎሌ ሬስቶራንት ዱባይ የሚገኘው ባለ ሆቴሉ ናት። ግን ወላሂ ከኛ ጋር በዛ በጣም ብዙ ለፍታ ለዛሬው ቀን ያበቃችን ካላህ በታች እሷ ናት። ሴት ልጅ ጀግና ናት። ሴት ልጅ ብዙ ነገር ማድረግ ትችላለች ስላችሁ በመረጃ ነው። ወላሂ አንድ ወንድ የለበትም ሽምግልና ላይ ሆነ ምንም ሆነ ሽምግልና ራሱ አይባልም እኮ አላል ልክ ማግባባት ፋሚሊ እኔ እንደዚህ አይነት ነገር አይቻላል። ለማንኛውም የሴቶች ጀግና እናት